Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akkam ooltan hordoftoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera. Wallagga Bahaatti rakkoo nageenya mudateen poolisiin humna addaa Oromiyaa hedduun madaa'u maddeen dubbisineerra. Lakkoofsaan jara jaraan haa dhufan iyyuu malee total lakkoofsaan 44 kan ta'anidha. Isaan keessaa miidhaa salphaatti hanga cimaatti sustained godhaniif akka isaan dhufan hubannee jirra. Lammiileen Itoophiyaa Saawudii mana hidhaa keessatti dararamaa jiran dhukkuba adda addaaf saaxilamaa jiraachuu. Dawaa argattee fudhannu aduu keessa nu kaa'anii bakka ho'aa keessatti uleedhaan nu tumanii nu deebisanidha. Kana malee dawaa tokko nu kennu. Namni as keessatti feestaala kana ofitti hidhatee ta'a hin jiru jechuudha. Humnootni TPLF torbanoota darban keessa mankuusaan midhaan nyaataa dhaabbata gargaarsaa US saamuunis himamee jira. Odeessa gaggabaaboo keessa Ameerikaan waraana Afgaanistaan, Iraaqii fi Paakistaanitti doolaara tiriliyoona 5 baasus isinitti himna. Anzaalaalam Taaddasaa. Ka jalqabaatiin finciltootni TPLF torbanoota darban keessa mankuusaan midhaan nyaataa dhaabbata gargaarsaa US saamuun isaanii ibsame. Torban darbee mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii irrattis bakka bu'aan Ameerikaa himata walfakkaataa dhiyeessanii ture. Firaafoolii Dhugaasa. Itoophiyaatti Daayirektarri ergamaa USAID Sean Jones buufata TV biyyaalessaa Itoophiyaa EBCtti akka himanitti, finciltoonni TPLF midhaan gargaarsaa mankuusaa keessa jiru bakkawwan ga'an keessaa saamaniiru jedhan. Loltoonni fi namoonni hidhatan lammiilee jalaa midhaan nyaataa hataniiru. Keessattuu TPLF naannoo Amaaraa bakkeewwan ga'ee fi lola bane hundatti midhaan nyaataa mankuusaa keessa ture saameera, konkolaattootas saameera, qabeenyas mancaaseera jedhu daayirektarichi. Keessumaa TPLF naannoo Amaaraa keessatti midhaan nyaataa mankuusaa keessa saamuu isaanii fi mankuusaawwan kunneen qullaa ta'uu isaanii ragaa qabna jechuun Itoophiyaatti daayirektarri USAID kun eeraniiru. TPLF haalawwan jiran qixa sirriin fayyadamaa akka hin jirre nan amana kan jedhan daayirektarri kun, namoota gargaarsi barbaachisurraa humnaan fudhataa akka jirutti nutti dhaga'amaa jedhani. Torban darbee mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irrattis bakka bu'aan Ameerikaa naannoo Amaaraa keessatti mankuusni midhaan nyaataa humnoota TPLF'n saamamuu dubbatanii turani. Daayirikterichi kana jechuu isaanii hordofee aangaa'onni TPLF fi mootummaan federaalaa dhimmicha irratti hanga ammaa wanti jedhan hin jiru. Kanaan dura finciltoonni TPLF fi mootummaan federaalaa akka gargaarsi namoomaa hin darbine danquutiin lamaanuu irra deddeebiin quba walitti qabaa turaniiru. Lammiileen Itoophiyaa dhibbaan lakkaaman Saawudii mana hidhaa Sheemusii jedhamu keessatti hidhamuun rakkoo fayyaa hamaaf saaxilamaa jiraachuu BBCtti himan. Nama mana hidhichaa keessa jiru keessaa Fu'aad Imaam Kaaniin BBCtti akka himetti, mana tokko keessa namootni 250 ol ta'an hidhamanii jiru. Rakkoo keessa jiranis akkasiin ibsa. Namni baay'eetu dhukkubsatte. Silumaa namoonni baay'een as keessatti yeroo nu dhufnu dhukkubsataa qofa turanii, ergasii bakki kun baay'ee qorraa, namoonni ni qufaa'anii. Dura qufaanumaan qabamee namni kun booda hin haqqisiisaa, garaa deemsisaa, akkasumas namni baay'een dhukkubsatee booda hiyyinee warri xiqqoo keessaa nagaa qabu iyyee poolisootatti himne. Poolisoonni wanti jedhu kennan warra dura dhaabbatee nama dhukkubsataa kana nurraa fuudhaa jedhu ni tumanii baasanii tumanii tumaniiti ol nu deebisan. Gaafa sana namni muraasa ture. Guyyumaan dhukkubsatu amma namni amma dhukkuba kanaan hin qabamne namni jedhanu yoo ta'e nama 20 fi 30 ta'a. Namni baay'een gariin isaan dhukkubsataa, gariin haqqiidha, kaan kan lafaa ka'uu hin dandeenye jira. Wallahi rakkina kanaa keessatti. Yaaliin argattan yookaan isiniif kennameen jiru namoota dhukkubsateef? Namni kaasee irra caalaan isaa dhukkubsataa waan ta'eef warra jiru ni sodaatu. Ofuma isaaniitii ol seenaniiti nama kana gaafa isaa dhukkubsachuu isaa gaafa argan asii gadi baasanii aduu keessatti ibsanii reebanii ol itti deebisan. Obboo nama sana gaafannoo dawaa argattee fudhannu aduu keessa nu kaa'anii bakka ho'aa keessatti uleedhaan nu tumanii nu deebisanidha. Kana malee dawaa tokko nu kennu. Namni as keessatti feestaala kana ofitti hidhatee ta'a hin jiru jechuudha. Namni yoo nu dura amata tokko waan akkanaa lakkoofsee uffatan qabu ofirraa. Wanni nu uffannu hin jiru. Lafti ni qabbanaha, lafarra ciisa namni kuni, nyaata kana biraan nyaata nutti hin kennan. Amma immoo booda kana nyaatuma waan tokko sa'aatii 24 keessaa nyaata yeroo tokkicha ol galchanii, nyaanni isaan nuu fidan kun nyaata qabbanahaa, gaafa gaafa nyaata ajaa'aa ture, waan akkanaa kana nuu fidanii amma immoo suma kanaa nutti fiduu dhiisaniira. Namootni baay'een gara Saawudii deemuuf Itoophiyaatii ammallee hedduu yaalii gochaa jiru. Isin immoo achitti dararamaa jirtu. Isaan akkasiif maal dhaamta? Ani gaa akka nama dhuunfaatti isa kana yaaduman irratti jedhu qabu, Rabbiin bakkuma kanaa nu deebisa. Ani biyya kana keessatti namni dhuguma deebi'ee biyya kana keessa jiraata jechuun anatti dubbii natti fakkaatu miti. Rabbiin bakkuma kanaa dhugumattuu nu baasaa, ifa Rabbii ni arginaa jennee yeroo yaaddofnu kana keessatti namni deebi'ee biyya kana keessatti hojiidhaafis ta'ee carraa biraatii biyya kanatti ni. Deebi'a ilmi namaa jedhe. Namni bakka kana keessatti dararame, gaafa nuti "Yaa Rabbi, lubbuudhumaan as keessaa ni baanaa" nutti, namni gaafa asirraa gadi ba'e deebi'ee hojiidhaaf, riskii barbaachaaf biyya kanatti deebi'ee yaaduun akka nama dhuunfaatti. Namni biraan dubbisne Muhammad Alii Walloorraa gara Saawudii deemee achitti hidhamee akka ture hime. Mana hidhaa jiru keessatti nyaata argataa akka hin jirres himeera. Rakkoon keenya egaa hedduudha. Tokkoffaa, namni dhukkubsataadha irra caalaan namaati. Nama dhukkubsatee haala argatu. Namni keessaa fayyaalessi waa dubbate gabbaasanii tumanii. Ammoo wanni guddaan nyaati hin jiru. Nyaata nuti fidanii wanni afannuu fi wanni uffanni hin jiru. Manni akka malee qorra. Simmintoorra ciifamaa jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa torban torbaniin lammiilee Saawudiitti mana hidhaa keessa turanii fi gara biyyaatti deebi'uu barbaadan hedduu deebisaa jiraachuu yeroo garaagaraatti himeera. Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan caqasaa jirtan. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Erga haleellaa 9/11 Ameerikaa irratti raawwatee Ameerikaan waraana Afgaanistaan, Iraaq, Sooriyaa fi Paakistaan keessatti gaggeessteen doolaara tiriliyoona 5 baasuu ishee Yuunivarsiitii Biraawunitti sagantaan baasii waraanaa qoratu ibse. Baasiin kun dhala maallaqaa liqaan waraanicha deeggaruuf fudhatamee dabalatas jedha. Dhalli isaa bara 2050tti doolaara tiriliyoona 2.2 gaas jedha. Itti aanaan hoogganaa Taaliban waajjira siyaasaa Kaatar irraa BBCtti akka himetti, guyyoota 2n dhufan kanatti mootummaa haaraa hundeessuuf jedhu. Sheer Abbaas Staankaanzaay mootummaan hundaa'u kan hunda hammatu ta'e, dubartoota hooggansa ol'aanaa keessa osoo hin taane sadarkaa gadii keessaa bakka kennaaf jedhe. Namootni waggoota 20 darban bulchiinsa mootummaa kufe keessa hojjetaa turan garuu hin hammataman jedheera. Itti aanaan pirezidaantii Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoo fi qabeenya isaa poolisoota 257 akka eegamaa jiru mootummaan biyyattii hime. Ministeerri kaabinee dhimma biyya keessaa Fireed Maatiyaandii eegdotni mana jireenyaa pirezidaantichaas jijjiiramuu paarlaamaaf himaniiru. Dhimma ittaanutti yoo ceenu, rakkoo nageenyaa Wallagga Bahaa Aanaa Saasiggaatti mudateen walqabate miseensotni poolisii 44 irra miidhaan dhaqqabu maddeen hospitaalaa himan. Kana malees, dhukaasa hidhattootni bananiin hidhamtootni waajjira poolisii Aanaa Saasiggaa keessa turan miliqfamuu jiraattotni BBCtti himaniiru. Jiraataan Aanaa Saasiggaa magaalaa Gaalloo maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan Kibxata Hagayya 31 bara 2021 ganama naannoo sa'a 3:30tti Aanaa Saasiggaa magaalaa Gaalloo keessatti dhukaasni eegalamuu himan. Sa'aatii 3:30 ganama, gara ganama, Aanaa Saasiggaa magaalaa Gaalloo irratti. Egaa inni deemanii Adda Bilisummaa Oromoo jedhanii, inni kaan immoo wattaaddaruma. Egaa lolli isaa akkasuma ture. Amma sa'aatii 6tti, sa'aatii 6 booddeen qabbanan. Baqatanii na bira dhufanii warri hiikamanii. Manuma iddoon hojii hojjedhu baqatanii dhufanii itti namman. Manni namaa cufaadha. Namni na bira dhufallee garuma 6ti, warri kaan immoo karaa gaabiraarra ba'anii galee. Manni banamaa ta'e sun keessaa hojjedhu ana waan ta'eef mana banamaa argatanii dhiqanii walitti namman. 100 hin taane jedhanii warri na bira dhufan. Guyyaa kaleessaa waaree booda naannoo sa'a 9:30 eegalee miseensotni poolisii lakkoofsaan 44 tahan miidhaan qaamaa cimaa fi salphaa irratti qaqqabee yaalamuuf hospitaala Riiferaala Yuunivarsiitii Wallaggaa akka seenan BBC'n hospitaalicharraa mirkaneeffateera. Hojjetaan kutaa wal'aansaa yeroo hatattamaa BBC'n haasofsiise miidhamtootni kun naannoo Saasiggaatii dhufaa jiru jedhamnee qophoofnee eegaa turree jedhan. Kaleessa waaree booddee naannoo sa'a 9:30tti kaasee miidhamanii bira dhufanii jiru. Lakkoofsaan jara jaraan haa dhufan iyyuu malee total lakkoofsaan 44 kan ta'anidha. Isaan keessaa miidhaa salphaatti hanga cimaatti sustain godhaniitu akka isaan dhufan hubannee jirra. Miidhaa cimaa kan nuni jennee kan wal'aansa baqaqsanii yaaluudhaan kan yaalamanii amma haala gaarii irra jiru, akka hubachuuf yaalletti ganama kana lakkoofsaanii jaha kan ta'an miidhaa wal'aansa baqaqsanii hodhuudhaan yaalamanii seenanii jiru jechuudha waardii dhiisanii. Akkuma kana immoo caba lafee fi keessatti dhiiguudhaan waan akkas akkasiitiin immoo kan waardii transfer godhamanii yeroo eeggatanii operationiidhaan yaalamanii ni jiru jechuudha, lakkoofsaan saddeet kan ta'an. Warri kaan miidhaa salphaadhaan amma kan yaalamanii gara mana isaanii fi gara deemuu qaban kan geeffamanidha jechuudha. Namoonni kun maalidhaan miidhaman? Akka isaanii dubbatanittis rasaasadha. Rasaasaan akka rukutamanidha kan X-ray irrattis kan argamu, raajii irrattis kan keessaa bahee argames immoo jira akkuma kana jechuudha. Kanaafuu iddoo irraa dhufan wanti isin beektan hin jiru jechuudha. Jalqabarra naannoo Saasiggaatii dhufaa jiru jedhamanii inform godhamneef qophoofneerra. Eessaas yoo dhufe eessaati ga'een keenya qophoofnee yaaliidhaaf eeguu. waan ta'eef jechaadha. Mee haalli amma irratti argamanoo maal fakkaata yookaan immoo kan hospitaala keessa jiran amma namoota meeqaa kan bahanoo? Shortage naannoo hospitaalaa jiru irraan kan ka'ee fi kan refer godhaman jiru muraasni Finfinneetti jechuudha. Isaan immoo lakkoofsaan 6 qofadha. Kanaan achi immoo kan as jiran admit godhamanii kan yaadii eeggachaa jiran jiru, ammuma dhiyeenya yeroo kan yaadaman jechuudha. Foddaa raffisuu fi beeksisa barbaachisu. Tarii poolisootaan ala namni biraan siviiliin kan dhufe jira? Siviiliyaaniin dhufe hin jiru amma ammaatti. Bulchaa godina Wallagga Bahaa Obbo Alamaayyoo Tasfaa, bulchiinsaaf nageenya naannoo Oromiyaa Obbo Jibriiliif bilbillee haalicha qulqulleessuuf yaallus bilbila nuuf hin deebisne. Xumuraa irraatiin baanee jirra. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, yeroo namni tokko seenaan nama isaan hin beekne biyya biraa jiraatu tokko Feesbuukii irratti maxxanfamee argee booda lamaan isaanii gaa'ela uummatanii arguun waan barame miti. Seenaan jaalalleewwan lamaan kanaa garuu akkanaan eegale. Namichi Neezerlaandi keessa jiraatu kun waa'ee dubartii keenya maxxanfamee akka tasaa arge. Hojii tola ooltummaa ishee, seenaa ishee akkamiin akka qormaata keessa dabarte yommuu argetti ergaa barreeffamaa erguufiif murteesse. Yeroon darbee amma gaa'ela uummatanii Naayiroobii keessatti waliin jireenya eegalaniiru. Seenaa isaanii kana Firaafolii Dhugaasaa isinitti himti. Lammiin Neezerlaand Reemkoo Piroonkii guyyaa muraasa dura magaalaa Naayiroobiitti cidha ho'aan Elizaabeet Oteengoo waliin gaa'ela dhaabbate. Seenaan jaalalaa isaanii kan adda ta'edha. Seenaan kun bakka Liizitti guddatte magaalaa Naayiroobii naannoo Korogoosho jedhamu kan bakka kosii Dondoraa jedhamu cina jiru irraa eegale. I was born and raised up. Asittan dhaladhee guddadhe. Barnoota koos asumattin baradhe. Nyaata koo bakka kosiin itti gatamu kanarraan argadha ture. At the dump site. Ijoollummaa isheetti Liiz ganama hunda kosii haadhuun nyaata barbaaddatti ture. I think for me the first time I tasted out. Nyaata akka bargarii kanan jalqaba nyaadhe isan kosii keessaa argadhedha. Asitti nyaata akkanaa arganna ture. Those are the food we used to get. Kosii haadhuun balaa kan uumudha. Qulqullina dhabuu isaa qofa osoo hin taane, gartuun yakkamtootaa bakkicha to'atanis waan jiraniifi. Things like broken bottles and Wantoonni akka burcuqqoo caccabaa achi keessa jiru. Bofni illee jira. Simbirroonni nyaata achi argachuuf walolanis jiru. Kanaaf waan callistee deemtee fudhattu miti. Wanta loltee argattudha. Nyaanni baay'een isaa buufata xiyyaaraa dhufa. Kun nyaata xiyyaarota biyya adda addaa irraa dhufan irraa fuudhamee asitti gatamudha. Airlines that is being thrown here. Waggaa muraasa dura barattuu Noorweey gara Naayiroobii dhufte waliin wal bartee biyya ishee akka daawwattuuf yeroo affeeramtetti Liis carraa xiyyaaraan imaluu argatte. Yeroo xiyyaara keessatti nyaatni isheef kenname, Liiz namoota bakka kosii sanarraa nyaata argatan dagachuu hin dandeenye. I looked at my food and I was like, finally. Yeroon gara Noorweeyitti imalaa ture, xiyyaara keessatti nyaata naaf dhiyeessan uffee, dhumarratti nyaata qulqulluu argachuu dandeenyin jedheeni. Nyaaticha hin nyaanne. Keessummeessituu xiyyaarichaan nyaata kana fuudhiitii qadaadiitii bakka yeroo hundaa gattanitti gatiin jedheeni. Sababiin isaa deemee bakka kosii sana ga'ee tarii hiriyoonni koo yookiin maatiin koo tokko argachuu akka danda'an waan hin beekuufi. Usually dump the leftover. Seenaa ishee kana hiriyyaan Liiz Feesbuukii gubbaatti maxxansite. Kiiloomeetirii 6000 ol fagaatee Neezerlaand keessatti namichi tokko wanta Feesbuukii irratti maxxanfame kana arge. And it was just a story. Seenaa amanamaa ture, garuu onnee koo tuqee ture. Feesbuukii irratti ergaan ani jalqaba erge, "Akkamiinan hojii tola ooltummaa kee irratti hirmaadha? Akkamiinan wanta ati Korogoshoo keessatti hojjechaa jirtu irratti hirmaachuu danda'a?" kan jedhu ture. In Korogosho. That's how it happened. Akkanaanan jalqabe. Sanarraa ka'ee har'a namichi kun abbaa warraa koodha. My husband today. Amma erga gaa'ela dhaabbatanii Liizii fi Reemkoon amantaa isaanii kiristaanummaa irratti hundaa'uun dhaloota haaraa dargaggootaa Korogoshoo keessa jiraatan gargaaruuf hojii tola ooltummaa waliin ijaaruu irratti hojjechaa jiru. Jaalalleewwan kun seenaan isaanii namootaaf abdii kennuu danda'a jedhanii abdatu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya har'aa asumarratti goolamneeti kan jirru. Booruu sa'aatii wal fakkaataatii walitti deebina. Hedduun keessan tamsaasa kallattii jalatti yaadanuuf qooddaniitu. Waa'ee lammiilee Itoophiyaa Saawudii jiraatanis galatoomaa isiniitiin jenna. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddisaan ture. Firaafoolii Dhugaasaa qopheesse. Halkan gaarii.